Hai, nagaan waaqayyoo isiniifaa baay'eetu. Obboloota koo jaallatamuu fi kabajamuu, maatii chaanaalii kiyyaa sirra jirtu nagaa keessanii. Ani nagaa kooti, isin sedduu jirtanitti nageenyi waaqayyoo isiniifaa baay'eetu. Tole, obboloonni na jajjabeessaa, na bukkee dhaabbachaa, jabaadhu si wajjin jarraa naan jechaa jirtanii. Hedduu tokkoon sin jaalladha. Galatooma eebbifamaa isiniin jedha. Obboloonni maatii chaanaalii kiyyaan ta'anii adaraa keessan maatii chaanaalii kiyyaa naaf ta'an isiniin jedha. Chaanaalii kiyya sabiskiraayib gochuudhaan, sheer gochuudhaan, laayik gochuudhaan na jajjabeessa, na bukkee dhaabbadhaayi. Tole, guyyaa har'aa immoo viidiyoo baay'ee gabaabduu daqiiqaa lama wayiin daqiiqaa sadii hin caalle isiniif qabadhee dhufeen jira. Innis maalidha yoo jettanii gaafa ganama lafaa kaanu irriba keenya irraa dammaqnee gaafa kaanu meeqan keenyatu ganama kana argannee barii obboloo kana isa argannetti gammadaa waaqayyoon galateeffachaa kokkolfaa lafaa ka'a? Meeqan keenya nagaa qabaachuu keenyatti kan gammadu meeqan keenya moo akkuma hirriba irraa kaaneen callisnee gara hojii keenyaa gara oolmaa guyyaa har'aatti galla? Keessattuu gara ijoolleen baay'inaan kan jiran gaafa hojiidha, namoonni hundumtuu hojii hojjetu. Gaafa hirriba irraa ka'an fuuluma akkuma ka'aniin uffata isaanii uffataniitu gara hojii isaaniitti deemu moo meeqan keenyatti immoo sila ganama kana arganneef, sila ganama kana hiijaan argineef gadi jennee waaqayyoon galateeffannee waanta qabnutti gammannee waaqayyoon galateeffachaa kokkolfaa gara hojii keenyaatti adeema? Guyyaa kana argachuu keenyaaf, ganama kana argachuu keenyaaf maal gammachuu qabna? Gammachuun keenya keenya maal ta'uu qaba? Guutuu qaba. Maaliif jennaani ganama kana warreen dhaban baay'een jiru waan ta'eef guyyaa kana itti akeekanii itti karoorsanii bira ga'uudhaaf, amma fakkeenyaaf nuti namadha waan ta'eef hin jiraanna jenna malee hin duunu jenna. Isa kara fuunduraatti maal goona? Yeroo hundumaa isa har'aa dhiyeessineeti isa boruu itti karoorsina. Kanaaf waaqiyyummoo isa itti karoorsan sana biraan nama gahuu sanatti, guyyaa sana arguu sanatti maal gochuu qabna? Gammannaawu, waaqayyoon galateeffannaawu gadi jennee, yaa waaqayyo galanni siif haa ta'u. Guyyaa kana sila nuuf laatteef, ganama kana sila nuuf laatteef, nageenyatti sila nuuf eegdee fi amaa hundumaa keessa dabarsitee guyyaa kana sila nuuf laatteef galanni siif haa ta'u hin jennaa? Obboloota koo, meeqan keenyatu jedhame, meeqan keenyatu waaqayyoon galateeffata? Nuti fayyaan qabaachuun keenya qabeenya keenya bakka nagaa qabaannee, nagaatti eeggamnee, nagaadhaan gallee, nagaadhaan baanee iddoo hiriyaan keenya geessu geenyee ala baanee manatti deebinee akka barbaannetti tarkaanfannee gaafa deebinu nuti maalidha? Warra qabeenyaan guutamoodha. Qabeenyi nagaa caalu takkaillee hin jiru. Obboloota koo, yeroo hundumaa baqa nageenya keenyatti maal gochuu qabna? Gammaduu qabna. Baqa waanif eeyyuu haa dhabamu, haallis rakkisaa haa ta'u, gaafa as ilaalanii achi ilaalanii hir'uun biyya lafaa karaa garaagaraatiin namatti mul'ata. Garuu hir'uu sana dhiisanii nageenya qabaachuu qofatti iyyuu maal gochuu qabu? Waaqayyo yeroo hundumaa maal gochuu qabna? Galateeffachuu, waaqayyotti gammaduu. Abdii qabna. Abdiin keenya immoo waaqayyoodha. Yeroo hundumaa maal gochuu qabna? Isatti gammaduu qabna. Kanaaf obboloota koo, ganama gaafa lafaa kaatan maal ta'a? Gammadaa, kokkolfaa, waaqayyoon galateeffadhaa. Nageenya sila qabdaniif jechaadha, baatanii sila galtaniif nageenya keessan, qabeenya keessan meeqatu dhukkubsatee karaa gubbaa taa'a? Meeqatu maraatee karaan taane irratti darbe? Meeqatu balaa garagaraatiin bade? Ila mootummoo sana hundumaa keessayyuu kan nu oolche, kan nu gargaare, kan nu dabarse waaqayyo sanadha waan ta'eef isa yeroo hundumaa maal gochuu qabna? Galateeffachuu qabna. Isa yaadne biratti, isa akeekne bira qaqqabuuf immoo isa galateeffanne, isa yoo galateeffanne, isaaf galata yoo galchine, isa yaadne biratti, isa akeekne biratti kan nu gargaare, kan nu cimsee, humnas nutti laatee
iddoo yaadne sana illee kan dhugaa waaqayyoodha waan ta'eef yeroo hundumaa maal gochuu qabna? Waaqayyoon galateeffachuu qabna. Galateeffadhaa obboloota koo, nageenya cinqamina waan argitanitti achi ila isheen har'a hir'uu sanatti fakkeessee karaa garaagaraatiin baqa hin baatu kana keessa cinqama kana keessa waan hin baane sitti fakkaate lolama keessa illee yoo jiraate lolamicha keessa waan hin baane illee yoo sitti fakkaate guyyaa tokko hin baata. Guyyaa tokko osoo achi keessaa bahin waaqayyo si hambisu waan ta'eef hir'uu keetti hin cinqamin obboleettii koo. Wanta sitti hir'atetti wanta hin qabnetti heecci maaliifannan akkana ta'e, heecci maafan namaa gadi ta'e, heecci maafan sarraatanyaa namaa ta'e, heecci yooma kana keessaa ba'a jettee of hin dhiphisiin. Wanta qabdutu maal ta'e kolfi gammadi. Wanta ati yeroo ati kokkolfitu, yeroo ati gammaddu, yeroo ati waaqayyoon galateeffattu dhiphinni keellee, rakkinni keellee, gidaan keellee, lolamni keellee maal godha? Si gadhiisee ta deema. Itoo ati hin beekin, karaa ati hin beekne. Maaliif ati keessi kee gammachuu qabaa waan ta'eef, gammachuudhaan guutamte ta waan ta'eef, waaqayyoon hin galateeffatta waan ta'eef, wanta qabduttis, wanta qabnettis waaqayyoon galateeffadha. Galateeffadha. Kanaaf yeroo hundumaa yoo obboloota koo ganama naa kaatanii akkuma kaataniin uffata uffatamee maal jedhamee achi gara hojjechi fiigu osoo hin taane daqiiqaa tokkittiillee haa taatu sekendii tokko iyyuu maan taane akkuma hirriba irraa kaaneen yaa waaqiyyo galanni siif haa ta'u. Wanta guyyaa kana naa laatteef, wanta barii obboloo kana keessa obboloo kana naa bulaatteef, dukkana obboleessa du'aa jalaa dukkana obboleessa du'aa keessa na dabarsitee barii obboloo kana waan na laatteef galanni siif haa ta'u jedha waaqayyo. Keessan guddisaa galateeffadha. Nageenya isa qabdanitti, abdii keessanitti mataa gammada. Waaqayyo kadhachuutti cima, rakkina hobsaa jedhayyuu sagalee isaa. Kanaaf immoo nuti sagalee isaatti qabamne maal ta'an? Sagalee isaatti qabamnee maal gochuu qabnaa? Jiraachuu. Sagalee isaatti maal gochuu qabnaa? Gammaduu. Bakka jireenyi biyya lafaa takka oli takka gadi isa wajjin machaa osoo hin taane, isa wajjin fiigu osoo hin taane, wanta darbu wajjin maraachuu osoo hin taane, waaqayyo keenya harka isaa qabannee isa jalatti kooluu gallee isatti gammadaa, isatti burraaqaa jireenya keenya maal gochuu qabnaa? Gammachuudhaan. Dhiphina tokko malee, raafama tokko malee maal gochuu qabna? Darbuu qabna. Waaqayyos nu gargaara. Kanaaf obboloota koo gammadaa, burraaqa ila rakkinni keessan akka sanarraa didichee adeemutti ittiin dhiphatiinaa, ittiin rakkatiinaa. Wanta darbutti, wanta waa'een baasna ittiin isiniin jira obboloota koo. Galatoomaayi waaqayyo gooftaan koo sinaa eebbisu. Obboloonni maatii caanaati kiyyaa naaf hin taane daraa keessan hundumti keessan iyyuu kottaa maatii naaf ta'a, na gargaaraa, na jajjabeessaa, sinan jaalladha, sinan kabaja, iddoo guddaan siniif qaba. Viidiyoo kee immoo sheer, laayik, koomenti, sabiskiraayib gochuudhaan na bukkee dhaabbadhaan siniin jedha. Iddoo guddaan siniif qaba.